Hordoftoota keenya, nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu. Guyyaa har'aa kana immoo barnoota afaan Oromoo jechoota jabaataaf laafaa kan jedhu isiniif qabadheen dhufeen jira. Akkasuma namoonni biyya keessaa fi biyya alaa teessanii barnoota afaan Oromoo haala gaariidhaan barreessuu fi dubbisuu hanga dandeessanitti namoonni barachuu barbaadan karaa lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii kanarratti mul'atuun karaa waasaappii, karaa imoo, karaa zuumii, karaa teelegiraamii, karaa ii-kaameraa nu bilbilaa. Kanaaf guyyaa har'aa kana immoo barnoota afaan Oromoo kanan isiniif qabadheen dhufeen jiru jechoota jabaataaf laafaa kan jedhu isiniif qabadheen dhufeen jira. Egaa asumarratti hiika isaarra kaanee gaafa laallu jechi tokko akkamitti jabaataa, jechi tokko akkamitti laafaa kan jedhu isiniif qabadheen dhufeen jira. Jechi tokko kan inni jabaachuu danda'u qubeen dubbifamaa gosa tokkoo ilaala. Asirratti kan isin hubattanii qubeen dubbifamaa gosa tokkoo lama ta'ee yoo walitti aanee dhufe ni jabaataa jechuudha. Qubeen dubbifamaa gosa tokkoo lama ta'ee yoo walitti aanee dhufe ni jabaata. Fakkeenyaaf kallee jedha kun. Kallee gaafa jedhu laan arraba keenya irratti ni jabaataa. Kunooti laan inni gurraachi kun lama ta'ee walitti aanee dhufee jira jechuudha. Kanaaf jabaateeraa jechuudha. Kallee jedha. Yoommoo kallee isa jedhu kana gaafa laafu maal jedhaa? Kalee jedha ilaala. Kalee. Kalee jechuuf kallee jechuun garaagaradha. Sababni garaagara isa godhee kalee gaafa jedhu laan laafee jiraa. Kallee gaafa jedhu immoo laan jabaatee jira. Kanaaf kan inni laafuu danda'u immoo jechi tokko gaafa qubeen dubbifamaan gosa tokkoo tokko qofaa ta'u. Qubeen dubbifamaa gosa tokkoo tokko qofaa gaafa ta'u kun asitti maal ta'e jira? Laafee jira jechuudha. Kalee jedha. Inni asitti kallee jedhu asitti immoo maal jedha? Yeroo laafu kalee jedha. Gara tuqaasa lammaffaatti yookaan jecha lammaffaatti gaafa dabarru jibba jedha ilaala. Jibba gaafa jedhu baa kana walitti aaneera. Baan maalidhaa? Qubee dubbifamaadha. Qubee dubbifamaadha. Lama jibba gaafa jedhu hidhiin keenya inni garraaf gajjallaa akka gaariitti walitti bu'a. Yeroo walitti bu'u immoo baan hin jabaataa jechuudha. Baan hin jabaata. Jibba yeroo jedhu ilaala. Ba yeroo jedhu baan hin jabaata. Kanaaf jechi tokko kan inni jabaachuu danda'u yoo qubeen dubbifamaan gosa tokkoo ilaala. Asirratti kan isin hubachuu qabdan yoo qubeen dubbifamaa gosa tokkoo lama ta'ee walitti aanee dhufe ni jabaataa jechuudha. Kan inni laafuu danda'u akkuma dura isinii kaase yoo qubeen dubbifamaan gosa tokkoo tokko bichaa yoo ta'e ni laafaa jechuudha. Asitti baan lama ta'ee asitti immoo baan maal ta'eera? Tokko ta'eera. Kanaaf maal ta'e? Laafee jira jechuudha. Amma asitti gaafa jabaatu jibba jedha. Asitti immoo gaafa laafu immoo jiba jedha. Jiba humna hin barbaadu ni laafaa jechuudha. Jiba kun baan tokko taateetti. Gara jecha sadaffaatti gaafa dabarru immoo surree jedha. Surree gaafa jedhu raan maal ta'eera? Lama ta'eera. Lama ta'ee walitti aanee jira. Kanaaf raan qubee dubbifamaadha. Jabaatee jira. Surree gaafa jedhu raa arraba keenya irratti maal ta'ee jira? Ni kirkira jechuudha. Arraba keenya irratti ni jabaata jechuudha. Surree jedha. Asitti gaafa laafu immoo raanni cichitu lama ta'e kunii asitti maal ta'eera? Tokko ta'eera jechuudha. Tokko ta'ee maal godheera? Surree isa jedhu kana gara maalitti deebiseera? Suree kan jedhutti deebiseera. Sababni suree kan jedhee laafee fi raanni nichichi lama ta'e kunii asitti dhufee maal ta'eera? Tokko ta'ee jechuudha ilaala. Tokko ta'ee laaffiseera. Surree inni jedhu kuni asitti maal ta'eera? Suree jedha ilaala. Suree. Egaa jecha isaa gara arfaffaatti gaafa dabarru qeerroo jedha ilaala. Qeerroo gaafa jedhu raan kun qubee gurraachaan adda isinii baaseen isiniif barreesseen jira. Qeerroo gaafa jedhu raan jabaatee jira. Qeerroo. Asitti immoo nichichi asitti qeerroo jedhu asitti gaafa laafu qeeroo jedha ilaala. Qeeroo. Qeeroo. Kanaafi jechi kun maal ta'eera? Jabaataadha jechuudha. Qeerroo jechuu fi qeeroo jechuun garaagaradha. Kanaaf obboloota gaafa dubbistanis gaafa barreessanis of eeggannoo guddaa isin barbaada. Of eeggannoo. Amma nam tokko qeerroo jennee barreessina jedhanii qeeroo namoonni jedhan jiru. Qeeroo jennee barreessina jedhanii qeerroo jedhanii kan barreessan jiru. Surree jennee barreessina jedhanii suree jedhanii kan barreessan baay'ee jiru. Suree jennee barreessina jedhanii surree jedhanii kan barreessan baay'ee isaanii jiru.
Kanarraa of eeggannaa jechuudha. Kanaaf jecha isa dhumaa kana gaafa ilaallu barruu jedha ilaala. Barruu gaafa jedhu raan maal ta'ee jira? Jabaatee jira. Barruu jechuun barruu harka ofii harka namaa jechuudha. Barruu raan jabaatee jira. Barruun inni jedhu kun gaafa jabaatu asitti immoo maal jedhaa? Baruu jedha. Baruu jechuun immoo beekuu jechuudha ilaala. Barruu, baruu, barruu, baruu. Barruu inni jedhu kun jabaateera. Raan lama ta'ee baruu kan jedhu immoo raan tokko ta'ee maal ta'ee jira? Laafee jira jechuudha. Kanaaf kottaatu waliin haa barannu. Waliin akka gaariitti namoonni biyya keessa biyya alaa teessanii akka gaariitti amanamummaatiin barachuu barbaaddan kottaati karaa lakkoofsa bilbilaa kanaan nuuf bilbilaati barnoota keessan baradhaa. Koomentii nuuf barreessuu hin dagatinaa. Sabiskiraayib, sheer, foloo godhaa. Turtii gaarii qabaadhaa.